Dura dursoo suuraan tun suuratul qaari'aa je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayaanni isiidhaa 11. Lakkooysi isiidhaa 101. Isiin eega suuraa Qureyshi'iitii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Alqaari'a. Guyyaan qiyaama'aa kan dhufaa taa'u sun mal qaari'a. Maali inni? Wamaa adraaka mal qaari'a. Maaltu waan guyyaan qiyaama'aa ta'e si beeysise? Qaari'aa jechuun qiyaamaa jechuu. Ma'naan qaari'aa jechu'uu tan balaan isi'ii qalbii nama dhooytee nama laalessitu jechu'u. Duuba guyyaan qiyaama'aa kan cinqiin isa keessa dhuftu qalbii nama dhooytu sun yawma yakuunu nnaasu kalfaraashil mabthuuth guyyaa namni cinqii keessa akka billaacha faca'ee wal keessa bararu kan yoo ibidda arge itti if darbu tayan takkaa akka awwaannisa wal keessa faca'ee bararutti wal keessa olii gad yaa'an waytii waan dalaganirraa gaafatamu'uuf yaamaman eegu'uu jecha sun eega qabri'ii kaafamanii. Mabthuus jechuun faca'amaa jechuu. Watakuunu aljibaalu kalcihni almanfuush guyyaa gaarotiin hundi akka suufa iddamee taatee haffallattee caccabxee lafaan wal qixxaatte. Duuba guyyaa qiyaama'aa san namuu dalagaan isaa tan addunya'arratti dalage ni miizaanamti, kheyri'ii fi sharriin inni dalage xalayaa adda addarratti katabamteeti shanacha miizaanaa lamaanirra adda addaan kaayamti. Xalayaan kheyrin inni dalage keessatti katabamtee fi tan sharriin inni dalage keessatti katabamte miizaanarra kaayamtee tan irra caaltu laalamti. Takkaa xalayaa dalagaan keessatti katabamtee miti matuma dalagaa kheyri'iiti fi tan sharri'iitu miizaanarra kaayama. Dalagaa isaa gaari'ii fi hamtuu tan irra heddu'uu laalu'uf jecha. Gaafas nama garii dalagaa isaa gaari'iitu irra heddommaata, ammoo nama garii dalagaa isaa baddu'uutu irra heddommaata takkaa ulfaata. Fa'ammaa man thaqulat mawaaziinuhu duuba namni gaafas miizaanni isaa ulfaate kheyrin inni dalage sharrii inni dalagerra caalte fahuwa fi ciishatin raadiya inni naxaa baye takkaa nagaya baye inni warra jannataatii jiruu gaarii isa gammachiiftu keessa jiraata sun jiruu jannataa tan waan fedhe hunda isii keessatti argatu. Wa'ammaa man khaffat mawaaziinuhu ammoo namni miizaanni dalagaa isaa haffallate sharriin inni dalage kheyrii inni dalagerra caaltee fa ummuhu haawiya haati isaa takkaa manni isaa kan inni aakhiraatti keessa qubatu'uu taa'u haawiya je'ama. Wamaa adraaka maa hiya waan haawiyaan taate maaltu si beeysise? Yoo tanaan dura beekuu baatte nuutu si beeysisaa. Haawiyaa jechuun naarun haamiya, ibidda boolla akkaan gaffago'oo takka qileedhaa keessatti bobeeffame. Wanni mu'mina irratti jiru akka guyyaa boruu guyyaa qiyaama'aa miizaanni isaa ulfaatu akkaan waan gaarii dalagatu takka hojjatu, salaatan, soomanaan, zikri'iin, sadaqa'aan, waan gosa dalagaa gaari'ii ta'e hundaan, haa xiqqaattuu haa guddattuu, dukkaana dalagaa isaa guuttatu. Dukkaanni yoo gosa meeshaa gurguraa hunda keessa kaayan irraa quufan. Dalagaan aakhiraatis akkasii, namni waan gaarii hundarraa waa dalage boru irraa quufa. Miizaanni isaa ulfaatee hancufti ida'a galaanati je'anii. Waan miizaana akkaan namaa ulfeessurraa tokko shahaadaadha. Namni garaa qulqullu'uun laa ilaaha illallah je'e, ma'naan isaa Rabbii guddaa tokkicha malee Rabbiin biraa waan argame keessa hin jiru jechu'u, kan Nabi Muhammad dhugoomsee jiru, nama kana akka miizaanni isaa ulfaatu shakkiin hin jiru. Ammas waan miizaana ulfeessurraa tokko subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alcaziim jechu. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu akki je'an, jechi lamaan dabarsine sun, subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alcaziim jechuun sun, jecha arraba irratti haffalli'ii kan miizaana irratti guyyaa boruu ulfaatu.